Hordoftoota YouTube chaanaalii keenyaa akkam jirtu Galaanaa Rabbii haa ta'e jecha sagantaa keenya torbee darbee irratti lookaal eeriyaa neetworkii tokko irratti akkamitti piriintar sheeringii akka godhan lookaal piriintarii USB keebiliin akkamitti akka fe'an ilaallee turre. Har'a immoo sagantaa haaraa isiniif dhiyeessee jira. Barnoota keenya har'aa osoo hin seenin dura laayik, sheer, koomentii gochuun yuutuubii chaanaalii keenya kana akka deeggartan jecha gara sagantaa keenyatti kallattumaan deemna jecha. Akkuma jedhe sagantaan keenya har'aa beezik kompiitar neetworkii tokkoon ilaalla. Amma saayinsii kana erga ilaallee booda simuleeshinii maal kana yeroo hojjennu wantoota kana waan fayyadamnuuf kun seensaa jecha. Kanaaf wantaan har'a ilaallu kana sirriitti hubannoodhaan akka qayyabattan isiniin jecha gara sagantaa keenya har'aatti deemnaa jecha. Akkuma dura isiniin jedhe bakka kompiitar neetworkii tokko baranna. Kompiitar neetworkii yoo jennu maal jechuudha? Kompiitar neetworkii jechuun interconnected system jechaadha. Kompiitaroonni adda addaa lookaal eeriyaa neetworkiittis haa ta'u waad eeriyaa neetworkii hundi waliin quunnamanii jiran inni sun kompiitar neetworkii jedhama. A group of devices connected with each other through transmission media such as wires and cables, also wireless. Kanaaf diivaayisiin kun immoo maalidha? Kanneen akka kompiitaraa, piriintaraa, iskaanerii fi faaksii maashinii of keessatti qabatee jira jechuudha. Faayidaa guddaan kompiitar neetworkii keenya immoo daataa tokko seendii risiif gochuuf kan nu fayyadudha neetworkii gubbaarratti jechaadha. Kanaaf diivaayisiin tokkoon kompiitar neetworkii keessa jiran immoo noodsii jedhamanii beezik kompiitar neetworkii kan jedhaman immoo 5tu jira. Kuni qaamni bu'uuraa 5 kun kompiitar neetworkii keessatti murteessaadha bakka kamittuu jechaadha. Kanaaf isaan kun maalidha? Kan jedhu sana hiinti akka godhataniif jechaadha. Hiinti isaanii qabatanii gara simuleeshiniitti yookaan seennu akka itti hubannoo gahaa argataniif. Kanaaf jarri 5 kun pirootokool jedhama. Seendarii, meeseejii, tiraansmiishin miidiyaa, risiiverii jedhama. 5 kan maalidha? Pirootokoolii jennu maalidha? Seendaroo jennu maalidha? Meeseejiin maalidha? Tiraansmiishin miidiyaan maalidha? Risiiveriin maalidha? Kan jedhu sana immoo itti fuulduratti ni ilaalla jechuudha. Meesoo yoo jennu ergaadha. It is a data or information which need to be transferred from one device to another device over computer network. Akkuma ergaadha. Kompiitara lama yoo jira, kompiitara lama communicate yeroo waliin goonu ergaa tokko waliin dabarsinu. Ergaa waliin dabarsuun maal jennu meeseejiidha jechaadha. Gabaabumatti data yookaan information dookumantiiwwan adda addaa waliif erguu dandeenya. Inni sun meeseejiidha. Sender yoo jennu immoo sender is a device that has the data and needs to be send the data to other device connected to the network. Kun immoo senderiin kompiitara neetworkii keessa jiru tokko informationii si bira jiru sana isarratti ergu jechaadha. Kun divaayisii irra teessee ergitu sana sender si jechaadha. Ani risiiveriin immoo ergaatee ergisisan kan fudhatu jechaadha gabaabumatti. Protocol is a set of rules that are agreed by both sender and receiver. Without protocol, two devices can connect to each other, but they cannot communicate. Kun maal jechuudha? Protocol jechaan seera senderii fi risiiveriin itti communicate godhanii jechaadha. Amma human communication irratti yoo ilaalle tokko haasaa yoo ta'e tokko dhaggeeffataa ta'a. Akkuma kana kompiitar neetworkii keessatti pirootokooliin kun hin jiraanne taanaan senderii fi risiiveriin waliif communicate gochuu hin danda'an. Garuu connected ni ta'u kun informationii sana wal jijjiiruu hin danda'an. Fakkeenyaaf kompiitara lama yoo fudhanne kompiitarri lamaan sun faayilii isaanii sheer waliin gochuuf neetworkii keebiliidhaan duwwaa waan wal qunnamaniif waan biraa hin hojjeta jechuu miti. Yookaan faayilii keenya sheer waliif goona jechuu miti. Kanaaf dirqama TCP/IP kan jedhamu sun IP addressii
achirratti guutamuutu irra jira kompiitaroota saniif jechaadha. Kanaaf pirootokooliin kompiitara neetwoorkii keessatti hedduu murteessaa qaama ta'edha jechuudha. Amaloota kompiitara neetwoorkii keessatti tokko immoo performaansii, daataa sheeringii, baakaappii, rilaabilitii, seekuritii, skeelabilitii, sooftiweer and haardweer kompatibilitii kan jedhaman illee fiicharoota kanallee of keessatti hammatee kan jirudha jechuudha. Kompiitara amma tokkoon isaanii yoo ilaallu performaansii yoo jennu maali? Performance of computer network is measured in terms of response time. That response time of sending and receiving data. Data tokko daqiiqaa meeqa keessatti akka ergee fi sakandii meeqa keessatti akka deebisu. Akka response timeidha jechuudha kan meejor godhu performaansii kompiitar neetwoorkii tokko. Kanaaf inni sun sirriitti madaalamuu qabu. Amma performaansiin isaa yoo gadi bu'ee ta'e dataan ati response taayimiin kee maal ta'a jechuudha. Hin baay'ata yeroo baay'ee dataan isa bira ga'eetu garana deebi'uudhaaf maal ta'a jechuudha. Hin tura. Kanaaf inni sun murteessaadha. Daataa sheeringiin immoo kaayyoo guddaan kompiitar neetwoorkii immoo daataa sheeringiidhaaf waan ta'eef kana sirriitti hojjetuutu irra jira jechuudha. Kompiitar neetwoorkii keessatti one of the reason why we use computer network is to share the data between different systems connected each other through transmission media. Backup computer network must have central server. Central serveriin tokko jira. Central serverii saniirraa immoo kilaayintoonni adda addaa yoo jiran faayilii isaanii sheera achirraa godhatu. Backup isaanii kompiitaroota yookaan kilaayintii sanaa achirra ta'a. Dataan akka tasaa kompiitara feeloo godhe achirraa ni argama. Software and hardware compatibility kan jedhamullee of keessatti qabata. Computer network must not limit all the computers in computer network use the same software and hardware. Limit ta'uu irra hin jiru. Computer network keessa jiru software fi hardware tokkichatti qofa limit ta'ee kan hojjetu miti. Kanaaf inni sun amaloota computer network keessa kanaaf reliability kan jedhamu. Reliability immoo failure yoo jiraate dafanii recovery gochuun ni danda'ama kan jedhu sanillee of keessatti qaba. Security yeroo jennu kompiitar neetwoorkii yookaan hiriyaa neetwoorkii tokko fakkeenya yoo jedhamu karaa adda addaan haakaroota banaa akka hin taanetti sirriitti seekur ta'eetu kan hojjetamu waan ta'eef waan amaloota akkasii sanillee of keessa qaba. Scalability jechuun immoo kompiitara neetwoorkii yookaan hiriyaa neetwoorkii tokko fakkeenya dipaartimentii 6 kan qabu neetwoorkii hojjette garuu dipaartimentii 6 kan torba dabalanii neetwoorkiin ati hojjette suni ni dabalchiisa moo hin dabalchiisu kan jedhu sanallee of keessatti qabatee kan jira. Kanaaf amma noodiiwwan ni dabalchiisa jedhamee kan hojjetamudha jechuudha. Isa kanallee amara kanaaf of keessa qabaa jechuu barbaade. Computer network architecture yoo jennu is a design in which all computers in computer network are organized jechuudha. Computer neetwoorkii keessa jiran hundi isaanii organized ta'anii co-design ta'anii jecha defines how computer should get connect to get the maximum advantage of computer network such as better response time, security, scalability. Jarreen duratti ilaalle sana amaloota isaa hunda sana akkasitti nuu qabatamoo hin qabatu jedhamee design ta'a jechuudha computer networking. Response time tokko ariitii akka ta'u sirriitti design ta'ee hojjetamuutu irra jira. Security isaas akkasumas scalability isaa fi jarreen ilaallisan hunda isaa of keessatti qabateetu design ta'uutu irra jira jechuudha. Two most popular computer architecture kan jennu lama peer to peer fi client to server architecture kan jedhamanidha. Amma garaagarummaan isaan gidduu jiru maali kan jedhamu ni ilaalla jechuudha. Akkuma amma asirraa hubannu irratti maal argisiisa kuni peer to peer architecture or designidha. Tokkoon computer neetwoorkii keessa jiranii transmiidiyaadhaan wal quunnamuutu irra jira jechuudha. Akka peer to peer architecture neetwoorkii keenya dizaayinii kanaan hin hojjenne yoo jennu tokkoon isaa akkasitti wal quunnamsiisuu irra jira. Advanteejii fi diizadvanteejii maali kan jedhu immoo hin ilaallaa jechuudha. In peer to peer architecture all computers in computer network are connected with every computer in the network. Kanaaf kompiitarri tokko kompiitara 5 jiran 5 wal quunnamuutu irra jira jechuudha. Every computer in network use the same resource.
as the other computer. But resource tokko fayyadamanii jechuudha. There is no central computer that acts a server, rather all computer acts as a server for the data stored in them. Kanaaf kompiitarri suni akkuma sarvarii act godha malee sarvarii kan jedhamu peer to peer architecture irratti tokko hin jiru jechaadha. Advantage isaa maalidha? Less costly, karaa salphaadhaan gatii salphaa ta'een hojjechiisuu ni danda'a. No central serverii waan hin jiraanneef jechaadha. In case of computer failure, all computers in the network are not affected. They will continue to work as the same before the failure. Faayidaan isaa kanaa jechuudha. The installation of peer-to-peer architecture is quite easy. Each computer manages itself. Kuni baay'ee salphaa kan ta'anidha jechuudha. Disadvantage of peer-to-peer architecture in each computer take backup rather than central computer. Backup tokkoon computer sanii ni fudhatama gara central irraa wanti fudhatamu tokko hin jiraanne disadvantage isaa keessa. Security measures security tokkoon computer sanii baay'ee gadaanaadha jechuudha. Scalability bal'isuun hin dandeessu. Scalability akkuma dura ilaalle sana erga hunda wal quunnamsiise qooda nan bal'iseetu neetworkii kiyya guddisaa hojjette hin dandeessu. Maaliif yoo tokko peer to peer san hojjettee xumurtee waan jirtuuf jechuudha. Yeroo neetworkiin keenya baay'ee guddaa ta'etti jechuudha. Akkuma asirraa hubattan irratti kun immoo client server architecture. Client server architecture kana irratti dhaabbanni gurguddaan manufacturing fi organization baay'een kana fayyadamu jechaadha. Maaliif resourcing ICT isaanii akkasuma guddaa waan ta'u sistema kana yoo fayyadaman malee peer to peeridhaan manage gochuu hin danda'amu. Maaliif clientii serveriin yoo hin jiraanne hin rakkatu waan ta'eef jechaadha. Kanaaf isa kanarraa maal hubannaa? Clientii jiran serveriin jira. Hunda isaanii kana manage godhu serverii faayiliin clientii irra jiran sheerii gochuu, printer sheerii wantoota baay'een serverii irratti erga hojjetamee clientii bira. Client server architecture within central computer such as hub and service all the requests from client computer. Amma client server architecture yoo central computer siin eenyu fa'aa ta'uu jechuudha. Haabii fi switchii yookaan immoo serveruma ta'uu danda'a. Kanaaf all the shared data is stored in server computer which is shared with the client computer where requests made by client computer. Kanaaf client serverii malee clientiin tokko informationii serverii irra jiru tokko gaafachuu barbaade sheerii godhachuu barbaade servera sana gaafate serverri immoo responsii clientii saniif deebisaa jechuudha. Kanaaf security'n isaa cimaa ta'a jechuudha yeroo kanatti. All the communication takes place through server computer. For example, if a client computer was to share the data with other client computer. Asirratti maali? PC one, PC two. Amma computerri lamaan kuni waliif communicate gochuudhaaf akkama all the communication take place through the server computer. For example, if client computer were to share the data with the other client computer, then it has to send data to server first. Then the server will send the data to the other client. Amma gidduu kanatti maaltu jira jechuudha. Akkuma asirraa hubannu serveriin kana manage godhu gidduu kana jira. PC waaniin kuni informationii barbaadu sana servera gaafata. Serverri immoo PC waanii kana neetworkii irra barbaadee informationii isaa erga argatee booda gara PC2 kanatti informationii inni barbaade sana itti dabarsaa jecha. Kanaaf communication keenya yeroo kanatti secure ta'a jechuudha. Advantage isaa data backup easy and cost effective as there is no need to manage the backup on each computer. Kanaaf amma information backup asirraa sana yoo qabatte amma faayiliin asirratti hojjetamu kan asirratti hojjetamu hundi isaanii serverii kanarra waan jiruuf tokkoon computer 100 yoo qabaatte computer 100 sana hunda backup gochuun barbaachisu jechuudha. Kanaaf serverii irraa wanta barbaade sana backup gochuu dandeenya. Kuni advantage client server architecture.
performance is better at response time is performance olaanaa is greatly improved because the server is more powerful computer than the other computers in the network. Akkuma performance maal akka ta'e ilaalle sana response time isaa as keessatti cimaa ta'a. Maaliif serverii yoo fudhanne powerfulidha. Powerful computeridha sirumti isaayyuu aakti kan godhu response time raamii guddaa waan qabuuf akkasuma kostiin isaas guddaa waan ta'eef wanti inni faankishinii inni kennu sun kana duraarra baay'ee saffisaadha jechuudha. Securitiin isaallee faayilii fakkeenya PC1 PC2 yeroo communicate waliin godhan tokkoon kana permissionii mataa isaanii waan qabuuf ani PC1 irra taa'ee an PC2 access hin godhu jechaadha. Maaliif manage goota serverii kanaan unauthorized kan hunda isaa internetaa fi unauthorized access achirraa manage waan gootuuf are defined by server computer. All the data goes through the server. Scalability is not an issue in this architecture. Large number of computer can be connected with server. Kuni yoo tokko servera waan qabdu large number of network yoo qabaatte as keessatti scalability baay'ee salphaadha jechaadha. Disadvantages maalidha? In case of server failure, internet network is down. Asirratti immoo maal argisiisa kun in case of server failure. Server ለምሳሌ DHCP ወይ DC failure ta'e networking hundi isaanii dhaabbata jechuudha. Kanaaf disadvantage kana. Server maintenance cost is high. Server is the main component in this architecture. Kanaaf serverii maintenance gochuuf gatiin isaa guddaadha. Hardware umti servera bituuf akkasuma guddaa waan ta'eef maintenance software isaa operating system isaa akkasuma gatiin isaa guddaa waan ta'eef highidha jechaadha. Cost is high, the server needs more resource to handle that many client requests and to be able to hold large amount of data. Kanaaf gatiin isaa maaliif high ta'e resource inni serveriin fayyadamu kan akka raamii, hard diskii kun highidha jechaadha. Kanaaf isa saniif resource inni fayyadamu guddaa waan ta'eef costiin servera saniillee guddaa ta'a. Kanaaf akka disadvantage client server architecture itti fudhatamaa jechaadha. Basic computer network component kan jennuun immoo maal maali? Computer network is built up from several components. These components together make possible to transfer data from one device to another, makes smooth communication between two different devices. In this guide, we will discuss the main components of computer network. Akkuma amma ilaalle maal jechuu barbaadetti basic computer networking kun communication keessatti hedduu murteessaa warra ta'anidha. Kanaaf meeshaaleen deviceonni kun komponentoonni kun hin jiran taanaan networkii keessatti communicate gochuun hin danda'amu. Fakkeenyaaf network interface card, hub, switch, router, cables, modem, client, server. Kanaaf tokkoon komponentoota kanaa configurationii mataa isaanii qabu. Kanaaf maal barbaachisaa? Network interface card fakkeenya kompiitarri tokko network interface card qabaachuu irra jira. Kompiitara biraa wajjin communicate gochuuf. Kanaaf beezikidha kun. Beezikii haa ta'anii malee akkamittiin immoo connection isaanii hojjenna? Maal barbaachisaa? Clientii tokko switchidhaan immoo routeriidhaan immoo serveriidhaan akkamitti wal quunnamsiisa? Transmission media maal fayyadamu? Kamtu dursa akkamitti wal quunnama kan jedhu sana tokkoon isaa hin ilaalla. Simulation Cisco packet tracer irratti wanta amma asitti dubbanne kan hunda komponentoota kana waan fayyadamnuuf achirratti tokkoon property isaanii ni ilaalla jechaadha. Amma server are computers that are run operating system and hold data that can be shared over the computer network. Server yeroo jennu a computer that runs operating system raanii godha. Operating system 2016, 2019 jiran serverii act kan godhu operating system immoo kan window jira kan serverii jira jechaadha. Kanaaf isa sana hold godhee computer networking share godha jechaadha. Clientiin immoo computer end user irra kan jiran
tokkoon isaanii daataa kee risiif gochuu fi erguudhaaf kan si fayyadu. Tiraansmiishin miidiyaa jechuun immoo waan akka waayirii, optikaal faayibar keebilii, kooyyaar keebilii warra jedhaman jechuudha. Kompiitaroota lama wal quunnamsiisuudha kan itti fayyadamnu. Network interface card each system or computer must have a card called interface card. Motherboard irra injira bakkeetti slootiin inni keessa galu jira jechuudha. Network verjii 45 beektu jecha isa sana of keessatti qabachuun dirqama computer network keessatti. Act as device that connect all the computer in network to each other. Kun immoo computer shanuu qabaata. Computer shanee sun net transmission media network keebilii dan hunda isaanii wal quunnamsiisuuf kan nu fayyadudha. Haabiin jechaadha. Any request that comes from one client first received by hub. Amma PC1 information tokko gara PC2 tti erge jalqaba haabitti erga. Haabiin immoo broadcast godha jechuudha. Connect any request that comes from a client first received by hub and the hub transmits the request over network so that the correct server or receive and respond to it. PC1 dura haabitti ergaa. Haabiin immoo PC2 sana barbaade PC information PC1 fudhatee gara ergaa. Kana respondis immoo akkasuma PC1 argateera kan jedhamu itti deebisa. Tokkoon isaanii ni ilaala. Switch is similar to hub. However, instead of broadcasting incoming data request to it, use physical device address in the incoming request to transfer the request to correct server computer. Switch fi haabiin wal fakkaatu. Garuu switchiin broadcasting gochuurra incoming information PC1 irraa dhufe sana cal jedhee PC2 tti dabarsuudhaan dura maal barbaada? Physical device address. Physical device address jechaan computerri keenya MAC address kan jedhamu qaba. MAC address sana keebilii mataa isaa waan qabu switchiin achirratti galmeeffata jechuudha. Egaa galmeessee booda isa sana fudhatee kan PC2s MAC address isaa achirratti keebilii isaa irratti galmeeffata jechuudha. Erga galmeeffatee MAC address sanii information sana request sana gara correct server computeritti ni dabarsaa jechuu barbaadeeti jechuudha. Routeriin immoo router joins multiple computer network to each other. For example, company runs 100 computers over local area network. Amma maal jechuudha? Computerri tokko kaampaaniin tokko computeroota 100 qaba local area network. Another company runs another LAN 150 run qaba. Computeroon these both LANs can be connected each other through internet connection which is provided by the router. Kana jechuun maal jechuudha? Dhaabbanni tokko computeroota 105 local area networkatti qabanii tokko immoo 100 qabanii local area networkii lamaan kana wal quunnamsiisuuf internetiidhaan kuni maalidhaan wal quunnaman jechuudha? Routerii device kan jedhamu jechuudha. Akkamitti configurationii mataa isaanii qabanii isa saniin wal quunnamsiisuudhaaf nu fayyada jechuudha. Kanaaf internetillee fayyadamuudhaaf dirqama raawuteriin kun jiraachuu qaba jechuu barbaada. LAN cable wire that is used to connect more than one computer or other devices such as printers and scanners to each other. LAN cable within RJ45 hojjenne network cable tokko kompiitaroota switchidhaan wal quunnamsiisuudhaaf kan itti fayyadamu jechuudha. LAN cable kun basic computer network keessatti murteessaadha jechuudha. Maal akkamitti akka fayyadamu ni ilaalla jechuudha. Amma immoo maal ilaalla? Gosoonni topoloojii maalidha? Computer network keenya dizaayinii isaanii ilaalla, architecture ilaallerra. Architecture jalatti immoo computer network keenya topoloojii kamiin taa'eera kan jedhu sanis immoo of keessatti qabata. Topoloojii kan jedhamu jira, star topoloojii kan jedhamu jira, bus topoloojii, ring topoloojii, hybrid topoloojii kan jedhamu illee ni jira. Isaan kana bal'inaan ni ilaalla. Har'a kan baranne kan kana fakkaata. Waan dhaggeeffattaniif galatooma. Sagantaa keenya itti aanu irratti kanuma wal qabate topoloojii kana maalummaa isaanii, garaagarummaa isaanii, maaliif akka fayyadamu, advaanteejii
hunda isaanii immoo isiniif dhiyeessaa. Waan na dhaggeeffattaniif galatooma. Baay'ee baay'ee.